Tolee, nageenyi Waaqayyo isiniif haa ta'u. Qaqqaalii hiriyoottan koo, hunduma keessan akkam jirtu? Nagaa keessanii? Galata Waaqayyoon nagaa koodha. Isinis bakka jirtanitti baga nagaa taatanii. Dhiifama. Maatii naaf taatanii na hordofaa kan jirtanii, ammallee maatii naa ta'aa kan jirtanii, galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Akkasumas namoonni maatii naaf hin taane maatii naa ta'aa, share, like, subscribe naaf godhaa isiniin jecha. Wala barsiisnu, walirraa haa barannu yaada koodha. Yaada kan koo qofaa miti, kan keessanidha. Egaa guyyaa har'aa viidiyoo bareedaa ta'een, mata duree bareedaa of jalaa qabu qabadhee dhufeen jira. Innis akkasidha. An dhimma Afaan Oromoo irrattan hojjedha. Viidiyoon koo dhimma Afaan Oromoo laallata. Dhimma siyaasaa miti, dhimma amantaa miti, dhimma biraa miti. Afaan Oromoo guddisuu keessatti ga'ee koo taphachuu waanan barbaadeef, waanan hawwee fi Afaan Oromoo, nuti Oromoodha. An Oromoodha, isin Oromoodha. Oromoo jechi jedhu qofaan nun ibsu. Erga Oromoo taane Afaan Oromoo akkamitti akka guddachuu qabu ga'ee keenya baana. Namoonni ga'ee isaanii ba'aa jiran waan jiraniif nutis ga'ee keenya habaanuudha. Egaa afoola Afaan Oromoo baay'eetu jiru. Kanneen akka hibboo, kanneen akka mammaassaa, kanneen akka baacoo garagaraa, oduu durii, jechoonni hayyoonni kan hayyootaa, hayyoonni Oromooillee jechoonni isaanii afoola keessatti ni ramadama. Kanaaf jechuudha hankoos ga'een koo, anis ga'ee koo baachuuf achi keessaan dhufee waanan jiruuf na jajjabeessaa, na bukkee dhaabbadhaan isiniin jedha. Kutaa addaa guyyaadhaa, kutaa addaa afaan afoolma Afaan Oromoo keessaa kutaa kan biraa qabadhee dhufeen jira, mammaaksa. Egaa mammaaksi gaafa mammaakamu waa malee mammaakamu. Mammaaksi dubbii dheeressa, akkasumas dubbii gabaabsa. Kanaaf Oromoon gaafa waan tokko ibsachuu barbaadu, waa'ee garaa isaatii bukkee qabee yookiis sodaa keessa goree ibsachuudhaaf mammaaksatti fayyadama. Fakkeenyaaf, nama tokkoon of jajja jedhee yoo ka'eetti dubbate, jechi of jajja jedhu harraba waan fakkaatuuf ittiin qabee mammaaksaan ibsata. Innis manni of jajjuu karaa duraa maaltu goree bishaan dhugaa jedhama. Yoon dogoggoruudhaa baadhe akka naannoo kootti akkas jedhama. Kana jechuun nama tokkoon kallattiidhaan of jajja jechuurra mammaaksaan ergaa isaa dabarfata. Kanaaf mammaaksi Afaan Oromoo ga'ee akkamii akka inni qabu Afaan Oromoo keessatti saba Oromoo biratti guddaadha. Garuu nuti dhaloonni ammaa kun hagas mara Afaan Oromoo guddisuudhaaf tattaafachaa hin jirru. Kanaaf ga'ee keessan ba'a, anillee ga'ee koon ba'a. Googlii nama nuti waliin rakkannu kun otoo afaan keenya ta'ee nutis akkuma saba biraa bakka yaadnu numa geenya. Kanaaf karaa koo akka kana, karaa keessanis akka kana haa ta'uun isiniin jedha. Galatooma. Ittiin fufaa. Waan ani irra qabadhee dhufe kuni mammaaksa isiniin jedheera, kutaa tokkoffaa, mammaaksa kutaa tokkoffaa. Hamma nu hubadhee isiniifan hiikaa. Maal jechuu barbaada mammaaksi kun? Maal dhaamuu barbaada? Nama akkamiitiin mammaaksi kun jedhama? Kan jedhu bukkee qabeen anis waan naaf gale isiniifan hima. Isiniif kan hin galle koomentii jala naaf godhaa. Akkasumas akkas miti, akka naannoo keenyaatti akkasidha kan jettanis dhaggeeffadhaatii koomentii jala naa godhaa. Loqonni naannoo yeroo baay'ee wal falmisiisa. Iddoo tokko tokkotti afaan utuu hin taane, nuti Oromoon afaan keenya Oromoodhumadha. Loqoda nuti haasofnutu akka naannoo keenyaatti garaagara ta'uu danda'a. Waan garaa qabantu afaaniin ba'a. Waan garaa qabantu afaaniin ba'a. Kana jechuun gaafa dubbatan wanti arraba irratti dhufee ba'u dursa garaa keessa ture jechuudha. Kanaaf waan garaa keessaa dhufee arraba irraan ba'a. Arrabni gaafa waa dubbattu asii fuutee yookiin achii fuutee utuu hin taane, waan garaa keenya keessa jiru fiddee bakkeetti baasti jechuu isaati. Jiidhaan hin boba'u. Kun beekamaadhumadha. Haati mimmixaa kanuma kootu guba jetti. Akkan dura isiniin jedhe, nama tokkoon of jajja jechuurra. yookiis of mi'eessite jedhanii kallattiidhaan itti himuurra, haati mimmixaa kan kootu guba jetti. Kana jechuun mimmixni kan nama kamiyyuu inuma guba. Fakkeenyaaf, nama mimmixa nagadu haa jennu, daldalu haa jennu, dhiifama. Namni mimmixa daldalu tokko kan koo sin gubaa, kan isa na bukkee sin gubaa, gabaatti of mi'eessitee gurgurachuuf jecha kan kootirra gubaa jetti. Kun of jajjuu jedhama. Yookiis immoo anatu caalaa yookiis anatu caaltuu, nama anatu caala kan jedhu ittiin ibsuudhaaf mammaaksa kana fayyadamna. Gowwaa kofalchiisanii ilkaan lakkaa'u. Kana jechuun nama dhibuu waanuma ifa jirudha hiikkaansaa. Gowwaa kofalchiisanii ilkaan lakkaa'u. Gowwaan waan hin hubanneef gowwaa harkaa waa baasu. Maqaan baduu mannaa mataan baduu wayya jette goondaan ciniintee tafte. Kun iccitii of keessaa qaba. Soorgoof sookkoo isaatti hiikuu ni danda'ama. Maqaan baduu mannaa mataan baduu wayya jette goondaan ciniintee tafte. Fakkeenyaaf, hojii badaa tokko hojjetanii yookaas waan hin taane tokko hojjetanii galiirraa argachuurra hiyyummaadhuma ofii keessatti hafuu wayya waan jedhamu wal fakkaata. Maaliif? Maqaa nama balleessa waan ta'eef jechuudha. Akkasittis hiikamuu danda'a. Karaa biraas hiikkachuu ni dandeessu. Biyya ofiitiitti lukkuun korma. Biyya ofiitiitti lukkuun korma. Kana jechuun gadaantummaa biyya tokko keessatti miira namatti dhaga'amu jechuudha. Lukkuun biyya kamittuu korma miti. Garuu biyya ishee keessatti korma. Kana jechuun namni gaafa biyya isaa gadhiisee deeme biyya ormaatti mirga akka hin qabne, dimokiraasii akka hin qabne, miira gadaantummaan akka itti dhaga'amu ibsa. Anuu gowwaadha kan odoo hin nyaatiin quufu jedhe fardi akka ba'aa tokko fixee. Okaa ba'aa tokko fixee. Ifama. Anuu gowwaadha kan odoo hin nyaatiin quufu jedhe fardi okaa ba'aa tokko fixee. Akka durii fi harka xuriitti hafan. Kana jechuun jijjiirama agarsiisa. Fakkeenyaaf, mammaaksi kun kan inni mammaakamuuf namni kaleessa hiyyeessa ta'e tokko har'a soorome yoo argame, akkamitti sadarkaa kanarra geessee yoo namni jedhee isa gaafate, akka duriif harka xuriitti hin hafan. Maal jechuudha? Jijjiiramni jira jechuudha. Bu'aa lama yeroo tokkotti hin argan. Kun waanuma beekamaadha. Bu'aa lama yeroo tokkotti hin argan. Tokkotti citanii hafu malee. Doqnaa fi garbuu sukkuumanii nyaatu. Doqnaa fi garbuu sukkuumanii nyaatu. Kana jechuun maal jechuudha? Doqnaa fi garbuu sukkuumanii nyaatu jechuun, garbuun gaafa nyaatamu akka qoosaatti hin nyaatamu. Garbuu akka kanatti naannoo kootti illee hin jiru, akka haalaan beekutti garbuu akka kanatti ichimanii jechuudha. Harkas haa ta'u, waan biraas haa ta'u, garbuu akka kanatti qola isaarraa baasanii nyaatu. Doqnatti siqanii namaan kennu waan ta'eef, doqni waan isaa namatti hin gadhiisu waan ta'eef, akka kanatti nyaatu, irraa nyaatu jechuudha. Doqna nyaatu utuu hin taane doqna irraa nyaatu. Namni ilkaan bareedu hidhii walitti hin qabatu. Kunis of jajummaa of keessaa qaba. Namni ilkaan bareedu hidhii walitti hin qabatu. Kana jechuun ilkaan isaa akka argamuuf yeroo hundumaa kolfaa deemaa jechuudha. Siiqaa hooqi jette cittoon. Siiqaa hooqi jette cittoon. Dhaamsa lama himuun irraanfachiisuuf. Dhaamsa lama himuun irraanfachiisuuf. Dhaamsa lama himuun, dhiifama. Dhabaaf malee cirriin cooma kajeelti. Dhabaaf malee cirriin cooma kajeelti. Cirriin waanuma argatte iyyuu ni nyaatti. Hin dhabdeef malee jechuudha. Tu argatte immoo coomayyuu ni nyaatti yookaas ni hawwiti. Kana jechuun namni kamiyyuu waan gadii na'u, waan gaarii hawwa. Garuu hin argatu yookiis carraasaa biran ga'uuf malee, namni waan gadii yookiis immoo waan sadarkaa gadii hawwu tokko hin jiru. Dhabinsaaf malee. Garaa nagayyaa qabu sukkuumuun dhukkubatti fiduudha. Garaa nagayyaa qabu sukkuumuun dhukkubatti fiduudha. Dubbiin mammaaksa hin qabnee fi ittoon soogidda hin qabne tokko. Dubbiin mammaaksa hin qabnee fi ittoon soogidda hin qabne tokko maal jechuudha? Dubbii mammaaksatu mi'eessa, ittoo soogiddatu mi'eessa. Dura isiniif kaaseera. Gaafa ergaa tokko dabarfachuuf jedhan Oromoon keessumaa mammaaksaan ergaa isaa dabarfata. Ergaa isaa dhaammata. Kanaaf aniif isinis itta fayyadamnu. Mammaaksa Afaan Oromootti. Gowwaa fi bishaan garatti jallisanitti deemu. Kana jechuun namaan dhiibamuu yookiin namaan oofamuu. Aakshinii namni isaanitti argisiiseen deemu. Ofii filannoo hin qaban jechuudha. Haati hattuun intala hin amantu. Kun maal ibsa? Shakkii. Haatattuun intala hin amantu. Haatattuu taanaan intalli koos akkasuma hattii jetti. Even intala qofaayyuu miti, namuma bakkeellee haatattuun intala hin amantu kan inni jedhameef shakkiidha gaafa namni tokko nama shakku. Mammaaksi kun akkasitti itti deeffama yookiis akkas jedhama. Yeroo sana fayyadama. Kormi biyya alaa hin baroodu. Kun waanuma keessa jirrudha. Kormi biyya alaa hin baroodu. Kormi ni barooda biyya isaa keessatti korma waan ta'eef, garuu biyya isaa keessa waan hin jirreef hin baroodu. Lammiin kamiyyuu gaafa biyya isaa keessaa ba'e yookaan biyya isaa gadhiise gadaantummaatitti dhaga'amaa jechuudha. Ajaja baddeetti orma komattee. Ajaja baddee orma komatte. Haati mimmixaa kanuma kootu guba jetti. Dura isiniif dubbiseera. Anumaaf haatiin hin baane jedhe gowwaan haadha ajjeese. Anumaaf haati hin baane jedhe gowwaan haadha ajjeese. Argitanii gowwaa hojii gowwaa. Haati laman jirtu. Isatu gowwaadhaaf malee haati ganamuma isaa baate. Kanaaf egaa gowwaadhaaf nama gowwaadha ittiin jedhamu tokko mammaaksa akkasiitu mammaakamaaf. Bukkee qabanii ittiin ergaa ofii dabarfachuuf jechuudha. Afuurri har'aa qusatanis boruuf hin taa'u. Afuurri har'a qusatanis boriif hin taa'u. Wanta yoo qusatan namaaf ol hin kaa'amne keessaa afuura. Afuurri kennaa Rabbiiti yookaas kennaa Waaqayyooti. Qusannaa nu barbaachisu isatu nuu kenne waan ta'eef. Anoo duruu gubattuudha jette beddeen mana gubate keessa. Anoo durayyuu gubattuudha jette beddeen mana gubate keessa. Kana jechuun osoo manichi gubatee gubachuudhaa baates isheen durayyuu gubattuudha. Sababni isaa abiddarra oolti waan ta'eef. Manni gaafa gubatus isheedhaaf haaraa miti. Kan itti kolfan namatti kofalti. Kanafaa yeroo baay'ee inni fayyadamna. Nama ofii ofiitii gaditti ilaalan gaafa nachaas deebisee quba namatti qabu. Fakkeenyaaf hattuun tokko ofii isheetii hattuudha yookaan hataadha. Gaafa inni nama waan anneen itti deebisee hattuu jedhuun jecha kanatu itti deebi'ee mammaakama. Sidha hattuun ana miti jechuurra kan itti kolfan namatti kofalti. Kan isaan hattuudha jedhantu deebi'ee namaan hattuudha jedha. Fakkeenyan isinii fudhadhe. Ijoolleen nyaataaf waaman ergaa seetee diddi. Kana yeroo baay'ee maatiin keenya nutti mammaaku, keessumaa yeroo ijoollummaa keenya dhuguma gaafa maaliif kottu horii tiksii, kottu re'ee eegii, kottu hoolaa eegii, kottu achi deemi, kottu as deemi waan nuun jedhaniif sammuu keenya keessa waan sun jiruu fi guyyaa isaan nyaataaf nu waaman illee ergaadha waan seenuuf yeroo baay'ee yeroo umurii ijoollummaa mammaaksi kun ni mammaakama. Firri wal lola malee gaafa rakkoo wal irratti hin ilaalu. Kun waanuma dhugaadha. Firri wal lola malee gaafa rakkoo wal irratti hin ilaalu. Kanaafuu nuti lola firaa gidduu galuu hin qabnu. Gowwaa al tokko arrabsi ennuu lammata of arrabsa. Kunis hin jedhama. Fakkeenyaaf gaafa namni biraan tokko nu arrabsu, fakkeenyaaf maal isiniin jedhu, gowwaadhuma jecha gowwaa jedhu. Fakkeenyaaf hiriyaan koo tokko gowwaa yoo naan jette, hiriyaa koo ishee biraatiin immoo Ish akkas gowwaa jettee na arrabsitee yoon jedhee dhaqee itti hime, isheen sila naan jettee hiriyaa koo ishee kan biraatti immoo fuudhee anumatu dabarse jechuudha. Isheen dura na arrabsitee lammaffaa kan of arrabsaa jiru ana jechuudha. Waan gaarii seetee mimmixa bobaa jala kaawwatte. Waan gaarii seetee mimmixa bobaa jala kaawwatte. Itti rikkisuun kabaan ta'u yoo danqaran malee. Kunis mammaaksa baay'ee naannoo keenyatti beekamaadha. Wal yaadachiisuudhaaf malee. Waan tokko dhoksuu irra mul'isanii bakkee baasuu wayii natti fakkaata akkan haalaan ilaalutti. Egaa karaa biraas hiikkachuu hin dandeessu. Fira fakkaattee dhadhaan wayyaa fira fakkaatee dhadhaan wayyaa xureessa. Kana jechuun rifeensatti kan dibatanii rifeensa keessa taa'a. Qaamni biraan hin argu, rifeensa irra taa'a. Garuu kun bakki kuni dhadhaadhaan badaadha jechuudha. Keessumaan warra baadiyyaatti guddateef wantichi waan haaraa miti. Booyaan beektu dhagaa guurii. Adamsoo milkiin lama lama, tokko waaree tokko ganama. Adamsoo milkiin lama, tokko waaree tokko ganama. Kana jechuun kara deemaa ta'uu danda'a. Yookiis nama fakkeenyaaf, egaa jechichi illee jedhamu kajeelaa jedhama akka naannoo keenyaatti. Kajeelaan saa'itii hin beeka. Ganama yoo ciree irratti ta'e ciree irratti deema. Yoo immoo guyyaa ta'e guyyaa saa'itii booddee immoo laaqanni waan jiruuf. Kanaaf adamsoo milkiin lama, tokko waaree kan jedhamu saa'itii laaqanaa, tokko ganama saa'itii ciree irratti jechuudha. Waaqaan of qabdee allaattiin gabbara didde. Yoom deebita jennaan yoom na eegda jedhe namichi niitiidhaan. Horii abbaan gaafa cabse ollaan ija jaamsa. Agartanii, horii abbaan gaafa cabse ormi ija jaamsa. Kunis mammaaksa naannoo keenyatti beekamaadha. Fakkeenyaaf, kan keenya kan ta'e tokko gaafa nuti gatii isaa gadi qabne, ormi inni bakkeerraa dhufu tokko immoo nurra gatii isaa gadi buusee ilaalaa jechuudha. Kanaaf walii keenya gatii akka hin dhowwine. Ormi immoo kanarra gatii nu dhowwataa jechuudha. Bishaan yoo nama nyaatu nama kofalchiiseeti. Bishaan yoo nama nyaatu nama kofalchiiseeti. Gadi deemuun marii hin qabu. Gadi deemuun marii hin qabu. Kana jechuun namni guddachuudhaaf karoora hin karoorsaa, hin hojjeta, hin dhama'a. Namni kana hin goone immoo gadi deemuun waan hin oolledha. Kana jechuun marii hin qabu. Gad deemuun dhiphina hin qabu. Hin hojjetan taanaan dirqama gad deemuu, hojjetanii jennaan immoo faallaa isaati. Foon lafa jiru allaattiin mukarraa wal lolti. Foon lafa jiru allaattiin mukarraa wal lolti. Duuni biyyaa wajjinii hirriba jette jaartiin. Wanti nutti dhufe biyyaa wajjin nutti dhufuudha. Osoo akka yaada namaa tulluun diriiraa ta'a. Garuu tulluu kan uume Waaqadha. Akka yaada namaatiif tulluun ni diriira. Hin danda'amu garuu. Himata wallaalanii gabaa abaaran. Ofii dogongoranii nama biraa qeeqan. Namni dhukkubsataa manaa qabu du'a ga'ii namaa hin oolu. Kana jechuun namni dhukkubsataa manaa qabu du'a ga'ii namaa hin oolu. Kana jechuun dhukkubsataan isaa sun guyyaa biraa du'uu danda'a. Dhukkubsatee waan jiruuf du'aan eegaa jiru. Kanaaf yoo dhukkubsataan kan koo du'e atis hin dhuftaa waan jedhamudha. Dugda baasaa jedhama akka naannoo keenyaatti. Aannan banaa dhiisanii hattuu namaan jedhanii jette adurreen. Aannan banaa dhiisanii hattuu namaan jedhan jette adurreen. Isaanuun qadaaddannee isheen qadaaddii fiiree. Abaarri gowwaa eebbaan qixxeedha. Abaarri gowwaa eebbaan qixxeedha. Hin beeku jechuudha waan namaan jedhu. Osoon kolfuun gubadha jette akaayiin. Kun namoota akkamii mammaakama? Yeroo baay'ee namni ofiisaa irratti kan mammaakudha. Osoon. Kolfuu gubadha jette akaayiini. Fakkeenyaaf gaafa eeleerra godhanii xas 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 jedhee iyya. Isheedhaaf dhukkubbiidha, akka waan kolfituuti namaaf immoo. Miidhama keessaa ofii jechuudha. Kan qaban gabaa hin kan qaban qabaan guunne gadhiisan lafa guutti. Kun yeroo ijoollummaa kan namaan jedhamudha. Re'een kan ofii hin beektu sareedhaan eegee gadi qabadhu jetti. Of hin argine maalidha dhama kan biraallee. 2 na hin suufan jette jaartiin qullubbii hattee. Amalli bare nama hin dhiisu. Kunis waanuma dhugaati. Namatti himu malee namatti hin hidhan. Namatti himu malee namatti hin hidhan. Hamma nama tokko namatti himu kanaachi namatti hin hidhan. Carqiidhaanis ta'e maalinuu namatti hin hidhamu. Muka jigetti qottootu baay'ata. Nama miidhama qabutti miidhamni itti daddabaluu isaati. Yeroo akkasii mammaakamaaf yookiis kan abbichi ofirratti mammaaku ta'uu danda'a, kan namni biraa ittiin jedhu ta'uu danda'a. Harki tokko ni dhiqa malee hin qulqulleessu. Kun qofummaa agarsiisa. Harki tokko ni dhiqa malee hin qulqulleessu yookiis mukti tokko ni aara malee hin boba'u yookiis mukti tokko ni boba'a malee hin aaru waan jedhamu wayiiti. Kun walumaa galatti qofaa agarsiisa. Foolii gaariin kanniisa harkisa. Foolii gaariin kanniisa harkisa. Akka ija tiyyaa maaltu naaf kajeela jette sareen. Hamma garaa koo waan naaf ga'u hin jiruudha. Raachii fi naachi bishaan keessatti wal beekti. Iddoo oolmaa isaaniiti jechuudha. Naachii fi raachi iddoo oolmaa raachii fi naachi bishaan keessatti wal beekti. Bakki bulmaanni isaanii yookiis bakki oolmaan isaanii bishaan keessa waan ta'eef achumatti wal beeku. Gubatteen beektu ibiddatti gamti. Kun nama rakkina keessa seenee hin argine dogongora ofirratti uumuuf adeemuuf mammaakama. Gowwaan bakka rafe hunda mana se'a. Gowwaan bakka rafe hunda mana se'a. Bishaan nama nyaatuu fi saree nama nyaatu sagalee hin dhaga'an. Bishaan nama nyaatuu fi saree nama nyaatu sagalee hin dhaga'an. Moo yaa afaan jette finyaan gadi laaltee. Addinyaan guuttee hin dhangalaatu. Addunyaan guuttee hin dhangalaatu. Warri aannan waakkata ijoolleen aannaniin taphatti. Kun qisaasessummaadha. Aramaa achi kophaa hin bulu jedhe namtichi niitii fuudhee. Hantuunni haadha jalatti gumbii irraa barti. Kun barsiifata maatiin ijoollee isaanii barsiifataniif yeroo baay'ee kan mammaakamu. Yoo abbaan kanatu ta'e ilmillee kanatu yookiis yoo haati kanattu taate ilmillee mucaanillee yookiis intalillee kanattu yeroo akkasiiti kan inni mammaakamu. Waan warri ofii qaban ijoolleen hin dhaban waan jedhamudha. Simbira du'uuf kaattu ijoolleen tapha seeti. Simbira du'uuf kaattu ijoolleen tapha seeti. Kana jechuun ijoolleen yeroo ijoollummaa simbira adamsanii simbira rukutuudhaaf duukaa kaatu. Simbirri immoo lubbuudha jalaa kaatti. Hiriyaawwan wal hin amanne malkaa ceetutti wal kakti. Hiriyaan wal hin amanne malkaa ceetutti wal kakti. Silumayyuu shakkiin keessa jira. Wanti tokko yoo ta'e ammas shakkii biraatti uuma wal shakkuutu dhufa. Duruma hiriyaa hin amanamne wajjin deemuu dhiisuudha. Erga amananii immoo shakkuu dhiisuudha. Gowwaan waan beeku dubbata. Gamni waan dubbatu beeka. Gowwaan waan beeku dubbata. Irraan hambifatu. Gamni garuu waan dubbatu beeka. Adda baasee xiinxalee dubbata jechuudha. Yoom deebita jennaan yoom na eegda jedhe namichi niitiidhaan. Kun lammaffaa kan barraa'edha. Harmatu lama malee aannan tokkichumaa. Harmatu lama malee aannan tokkichumaa. Bishaan mataa ga'e Miilla hin hanqatu. Dubbiin tokko gaafa mana tokko keessa seene maatii tokko wal ga'uunsaa waan hin oolledha. Yeroo akkasii mammaakama. Ilmoon hantuutaa gumbii uraa haadha jalatti barti. Sila isiniif jedhedha. Egaa viidiyoo koo kanarraa har'aa ergaa guutuu akkasiin barattan hin shakkuu. Kanaaf share naaf godhaa, like, subscribe, comment naaf godhaa. Galatoomaa, viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti.